tana taloon irraa baasan tan odoo jiituu dhifanii jira. Osoo eega goggoyde namaan dhifamtu. Mee na nyaadhu hin jettuuni bara osoo isumaayyuu ati nyaadhu naan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota maatii anfaan jamaadhaan bakka nagaan dhuftanii ifama ammallee bakka isa galeeni viidiyoo wayitiin arge. Viidiyoo haati sabboontu Muktaariif jecha waraabde jechaadha. Akkuma beekamu Muktaar dhiyoo tana fuudhee sanuu hin bute jedhanii viidiyoo sanirratti kan Muktaar jaartii ofii nyaachisu tokko irratti haati sabboontu viidiyoo hojjette. Viidiyoo san dhaga'ee baay'ee na ajaa'ibsiises baay'ee kolfes yani kolfu qofa miti baay'ee taazabe. Namni guddaan iddoo ofiiti yoo gadi uf deebisee iddoon taanii dhaabbatu haadha sabboontu jechuun guddoodha. Haadha teenna akkanattu achi ilaalanii guddoo ta'uu haadha ta'uu irraa beekama jechaadha. Kanaafuu namni hagana guddatu namni hagana ga'u gad deebi'ee waan hin taane waan isarraa hin malle yoo hojjetu nama aarsa. Fakkeenyaaf viidiyoo jalqaba irratti odeessin ibsa. Isima cadhistee nyaachista ati nyaattu. Isin cadhistee sirraa guuratti nyaadhu siin hin jettu jettee fakkeenyaaf mucoon tun misirroodha. Dheengadda mana sanitti seentee jecha hin beektu keessa mana sanii nama biraan beektu. Hundumtuu hin beekna yeroo heerumnu yookaan yeroo heeruman. Hamma tokko jaarsa fuudhe sanitti malee maatii isaatittuu haga ol baratanii nama dhiba. Baay'ee nama dhiba. Fakkeenyaaf daftee haadha abbaa isaa obboleeyyan isaa ol baratu nama dhiba. Ishi tokko. Immoo yeroo inni halangee ol fuudhu hin dhooftu hin rukuttu gogaa jiidhaa dhisanii jetteen. Fakkeenyaaf mee haadha sabboontu isin nama guddaadha. Yeroo fakkeenyaaf idaayyaa taatanii yoo alangeen isin rukuta yoo isin dhaan hagam isinitti dhaga'ama. Mucayyoon tun kaleessa fuudhamtee dheengadda fuudhamtee baay'ee na ajaa'ibsiise. Dheengadda fuudhamtee kaleessa fuudhamtee akkamitti rukutamti? Akkamitti dhaamti intalti kaleessa fuudhamte kun? Idaayyaadha. Fuudhanii manatti galchan hin dhooftu hin rukuttu. Maaliif dhaya maaliif rukuta? Isiinuu kaleessa dhufte bil'aa fi haa nyaattisu maal dhiirsaa miti? Dhiirsi yoo nama nyaachise maal rakkoo qaba? Hundoon kun jaalala ibsaa kabajaa isiif qabu ibsa. Akkamitti dhaya mucayyoo alangee yoo ati ol fuutu waan dhooftu se'e kanattu namni viidiyoo san tolchee seeran ilaalee mucayyoon suni fakkeenyaaf intalti baadiyyaadha. Ijoolleen baadiyyaa fi ijoolleen magaalaa gargari. Intala baadiyyaatti jedhan hin beekani. Ijoollee baadiyyaa yoo fuutanii yoo fidanii hanga isaan qaanfatan hundumtuu hin beekan. Hamma tokko kan magaalallee taatu garuu ijoolleen huma fedhe taatu shamarri tokko fuudhamtee mana haadhati mana biraa yoo dhayxu wanti hundi haaraa itti ta'a. Haadha sabboontu ati yeroo misirroo akka isiisa yaadadhu yaani fakkeenyaaf ofirratti qabilaan ati yeroo sana rooba akka isiisan taate yoo sidhaa yoo si rukutan dassi jedha. Si nyaachifne jaarsi kee sahil dhiirsi nama fuudhee misirroo mana ofiitti galfatee hin gurshine jedhanii hin beeku. Misirroon kamuu hin gurshitu yeroo sanitti maaliif isa halfattee isiinuu haaraa dhuftee jechaadha. Haaraa mana sanitti dhuftee akkam jettee isa gursite. Baay'ee nama ajaa'iba. Wallaahi baay'ee na ajaa'iba. Viidiyoo haati sabboontu hojjette kana irratti hojjette kana laalee yaani namni guddaanii fakkeenya fi silaawuu barumsa kennuufii qabdi malee dhaanii rukutii gogaa jiidhaa dhisanii jettee itti mammaa kun qabdu ture. Nama guddaadha namni kuni. Nama bultii horatee bultii keessa darbee ilmaan horate jechaadha. Taktisii heeruma geettee jirtu no sabboontuun. Namni hagana ga'u kuni keef nama waltuma. Keeftumi yoo mucoon tun inni dhaanee jalaa badde hoo maal godhu heddiin tala ofitti gurguruu heddi. Yaani anna dhibe viidiyoo namaati irratti illee hojjedheen beeku viidiyoo namallee fudheen beeku muree garuu ni hordofa hundumaayyuu ni hordofa. Garuu dubartii taatee haadha durba deette taatee akkamitti dhaani jettiin nama dhiba.
bayaareetu sagaleen kiyya kun haadha sabboontu san bira ga'e akkamitti dubartii taate haadha dhalte taate dhaani yooti halangee ol fuutu san anu fuufuu akkami jedheeyyu yani baay'ee nama dhiba fakkeenyaaf viidiyoo isii an irra deddeebi'ee yeroo hedduu laale irra deddeebi'ee yeroo hedduu laale jechaadha hinde ilmi namaa tokko akkamitti jaartii inni fuudhe dhayi jedhaan nama dhibu wallahi baay'ee nama dhiba kanaafuu fakkeenya fi huma fedhe haa ta'u badduu feete isaa taatu gaarii feete isaa taatu dhayi jechuun hin qabdu kun dogoggora guddaadha maaliif jennaanini ilmi namaa tokko barii fakkeenyaaf kaleessa fuudhee ar'an dhaanu adeemsa keessa ji'a 5 ji'a 6 ji'a 4 booda yoo isin barachuu didde yoo isin jijjiirama fiduu didde malee kaleessa fuudhe jedhee ar'a jaartii hin dhaanu yani biyya kamittuu iddoo kamittuu kalaallu an fakkeenyaaf kaleessa jaartii fuudhee ka ar'a dhaani maan dhoofne maan callisteetuma nyaatti si nyaachistu mucayyoon tun kaleessa dhufte akkamitti nyaachistime in saalfattiyyuu aslan tawfiitufu wallahi baay'ee nama dhiba inshaallah rabbiin khayrii haa godhu waan akkanaa mootu irraa fagaatuun bareeda haadha sabboontu ati haadhaa ati dubartii keessallee nama guddoodha keef dhaani jettaani akkamitti dhaana leesh dhaana maaliif dhaanamootu dhaanummaan qabdus dhawusiin qabu ani akkas jedha akka kiyyatti dhawusiin qabdu dhaanamusiin qabdu maaliif dhaanamti maal balleessee dhaanamti isiinuu misirroodha kaleessa dhuftee kaleessa mana kana seente gorsa akkasii muktaarii si'if jecha aaree ilmoo kiyyaa akka ilmoo tiyyaatitti silaalaa ani yeroo garii beeytanii soddaatiin badduu dhalle ka jedhan jira soddaatii obboleettiin jaarsalee badduudha jedha ati soddaatii miti obboleetti isaatii miti keeffe ani lafumaa kaatee ati nama alaa ati nama ambaati tariitti yamanitti waliin barattanii waliin teettan malee homa isaatiyyuu miti fira isaatiyyuu miti akkamitti lafaa ol kaatee jaartii inni kaleessa fuudhee dhaani jettaan yani sitti dhagaamu yoo dhaani jettuun kana maaliif isii dhaana maaliif ooka isii dhaanuuf immoo maatu si galchate haadha sabboontu namni bultii jaaratee bultii tee jabeeffadhu jabeessi qabadhu jedha malee dhaanii loliinitu hin jedhu wallahi hin jedhu maaliif jennaanini yoo isii amma idaayyaa dhiisiti yoo isin ji'a 4 ji'a 5 turteeyyuu adeemsa keessa gorsee sirreeffata malee uleeni naman qajeelchitu mucoon tun immoo ganaadha deengaddaman isaanii seente badduuf gaarii hin beeyne keef dhaana immoo maaliif dhaana ani viidiyoo isii sallaalee baay'ee natti dhagaame isiin immoo an baay'een aare jetti leesh aartaa ati maalidha ati eenyudha maalisaati ka aartuuf haadha isaati miti obboleetti isaati miti maal isaati ka aartuuf tariiti ijoolleen kuni miidiyaa irratti viidiyoo as baasanii hojjetan malee yookaan viidiyoo duuban akkanaa miti yookaan inni nyaachiftii hin obaafti akiit mee maal beekta fakkeenyaaf viidiyoo yeroo namni hojjetu wanni miidiyaa irratti as ba'u hundi dhugaadha ani baay'ee wallahi baay'ee na gaabsisee nama guddaa taate haadha ilmaanii taate keessattuu haadha durba horte taate dhaanii mee intala kee kana yoo fuudhaniitiin yeroo masaa yoo dhaananii hagamsitti dhaga'ama ishisi hoo barii bultiin tokko yoo jaaratamte uleedhaan osoon tahin reebichaan osoon tahin jaalalaa fi kabajaadhaan namni ka bultii tokko sirreessu malee uleedhaanii miti uleen nama sirreessitu bultii namallee sirreessitu dogoggortee jirtu fakkeenyaaf muktaan inshaallah sa'aatii 24 dhaane wanni sirraa tokko hin jiru dhaanii osoon tahin dursitee mucoon tun ta akkamii nyaata sanuu summitti goote astagfirullahi laziim
mucoon tun ta akkami tasgabbooftee eeyidee laaltee badduuf gaariin isii addaan ba'eeti malee badduu yoo taatu leesh dhaanamti. Uleen bar duraan hafe yeroo keessan san hafe haadha sabboontu yeroo keessan san hafe amma bar afaaniin dubbatanii walii galanii afaaniin wal amansiisanii waan hunda jecha waliin mari'atanii maal horiidha horiin hin dhaanamu harreedha harreen yoo magaalaa dhoofan akka duraanii tumuu dhiisanii qaxxa jettee deemti karaa qabattee dhaanii leesh dhaana ani wallaahi jechu keessoo irra deddeebi'ee sammuu keessan ajajte yaani ati odoo ilma dhiiraa qabaattee itti fuutee jaartii ilma keetii akkam goota jaartii ilma keetii akkam goota haadha sabboontu Allahu alam mana ariisisuun ooltu halkanii guyyaattu mijetteeni yaa rabbi baga soddaatee akkana rabbiin ittiin kennin inde ka fakkeenyaaf muktaarii homaa sin galchinen jaartii ta'edhaani jettuun ilma keetiin hoo maal jettaan namatti dhaga'ama gorsa akkanaa namni nama gorsu bultii ijoollee ofii akka diigutti kun dhibbaan dhibbatti amma ishee sabboontuu ta'e namni fuudhe siin haa jennu Mustafaan fuudhe haa jennu yoo inni dhaane hagamsitti dhaga'ama yani aadi wallaahi nama ajaa'ibsiisa baay'ee jechi keessuni sammuu keessan adeeme even adarra viidiyoo keessan laaluni na ajaa'ibsiise keef dubartii taate haadha taate nama guddoo taate dhaani jettee gorsiti maaliif dhaana hoo maaliif dhaana maaliif dhaya maaliif rukutamti inde leesh dhaanamti keer inshaallah ani wallahi baay'ee na ajaa'ibe dhaaniin keessuni haadha sabboontu bilis viidiyoo yoo hojjettu ati nama guddaadha waan si fakkaatu waan gaarii waan gorsa qabu waan arrabaa osoo hin ta'inii waan gorsa qabu waan gaarii afaan keessaa ba'u hojjedhu maaliif jennaanini iddoo daawwattoonni keessiif qabanii uf gadi buusaa jirta iddoo daawwattoonni keessiif qaban daawwattoota iddoo namni wajji jiraattu siif qabu gadi buusaa jirta adarti waan badaa afaanirraa si ba'uun adarti waan badaa haasoftuun namni kun nama kamiiti nama guddaa miti fakkeenyaaf nuti warri si duuban dhufnu warri si duuban ni dalayna YouTube irratti jennu maal baranname ati haadha kennaa nama guddaadha nama ijoollee Oromoo keessaa ka YouTube irratti arganii namni guddaan si jechaadha ijoolleen hundi taayiman illee xixiqqoodha ganaa haga silaa nama hagana umriin isaanii deemee miti immoo ati nama guddaadha mee maal sirraa barana nuti warri xixiqqoon si duuban dhufu maal sirraa barana ammallee akhlaaqa islaamummaa keessatti akhlaaqa islaamummaa eegi yoo dubbattu jechaadha ati nama guddaa si gorsuuf osoo hin ta'in beekee sin gorsu garuu akhlaaqa kee haasaa kee bareechifadhu sin jedha yoon dogoggoree dhiifamaa yaa viidiyoo kiyya tariin argitu faa ta'a tarii immoo yoo rabbi godheetiniin argitee dhageeffattee bilis haadha sabboontu iddoo namni si qabuuf uf gadi hin buusinii iddoo guddaa si qaba namni iddoo keetii kabajaa keetii ofirratti qabisiin jedha uf kabajii immoo waan badaa nama gorsin waan gaarii nama gorsi wallahi waan gaarii irratti nama gorsi waan gaarii irratti nama jajjabeessi malee waan akkanaa kana dhaanii rukutii akkana godhii butuchi caccabsi jettee nama gorsin ati haadha ati nama ilmoo dhalee qabu ati nama ilmoo qabne miti nama ilmoo qabu ilmoon tee boru maal taati ati shi dulloomte amma booda heerumtu faa ta'a ilmaan tee hoo kaganaa heerumtu fi kaganaa fuudhu kanaafu waan gaarii yaadii waan gaarii haasa'ee wanni badaa wanni fukkisaan sirraan barbaachisu sin jedha kuni dhaamsa kootii haadha sabboontutii obboleeyyan kiyya yoo isinitti ture like share subscribe godhaa maatii naa ta'a isiniin jedha dogoggora yoon qabaadhe immoo